ውድና የተከበራችሁ የተወደዳችሁ ምንድነው ስልኬ፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ከኔ ጋር ሁሉ ሰላም ነው፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ዛሬ ደግሞ የሚያሳያችሁ ቪዲዮ አርሲያ ለመስራት ብዙ ነገርም አያስፈልግም። እሱን ላሳያችሁ ነው። ይሄ ዶሮ ነው። ይሄን ዶሮ ቀቅዬ ያለው ማለት ነው። ቀቅዬ ያለው ከዛ በእጄ እንደዚህ አበጣጥስ ያለው ማለት ነው። እና ሌላ የሚጨምረው ይሄ ጅርፋ፣ ይሄ ጅርፋው ማለት ነው። ይሄ እንጨቱን አሁን ውሃ የሩዝ ውሃ ጥጄ ያለው የሩዝ ውሃ ውስጥ ከታለሁ እና ሩዙ ከበሰለ በኋላ ደግሞ ይሄ ጨምራለሁ ዶሮ ማለት ነው። ይሄ ሳመን ደግሞ ከበሰለ ሰርቼ ከጨረስኩ በኋላ ከላይ የሚጨምር ነው እና እንደዚህ እላችኋለሁ ውዶቼ። Akkam jirtu? Nagaaniif araarri waaqayyo iddoo jirtan maratti isiniif haa ta'u. Kabajamtootiif dhaggeeffatooti YouTube koo jalatti kan argamtan marti keessan ayyaanniif araarri waaqayyo isiniif haa ta'u. Irra deebiidhaan akkam jirtu? An nagaa koodha, galata waaqayyo. Isin biraas akka nagaa guutuu qabdan abdiin qabaa isiniin jedha obboleewwan koo jirtu. እና እንትኒ akkaataatti intini hojjetan jechuudha. Arsiyyaa akkaataa itti hojjetan kuni indaaqoodha. Indaaqotu affeelame jechuudha. Indaaqoo affeelee erga bishaatee booddee harka kootiin cicciree akka viidiyoon hin dheerannetti hin godhe. Innaa kanaafi amma immoo bishaan ruuzii illee irra kaa'een jira wanta ta'eefu bishaan ruuzii kana keessa kana buufadhee jechuudha. Isaan booddee bakka ashaboon itti naqaa, zayitii xinnoo isheen bishaan sanatti coobsadhaa osoo hin baay'atin. Innaa kanaafuu na duukaa bu'aan isiniin jedha. Hamma yoonaatti kan na jajjabeessaa jirtanii hundi keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jedha. Obboleewwan koo galatoomaa, galata guddaa qabdu. Galatoomaa isiniin jedha, na faana bu'aa. ውድና የተከበራችሁ ይኸው ውሃ ፈልተዋል። አሁን ሩዝም ጨምራለሁ። ይሄ ጀርፋም ጨምራለሁ። ትንሽ ዘይት ጨምራለሁ። በቃ ሌላ ነገር አያስፈልግም። ቅመም ምናምን አያስፈልግም። ይሄ ማለት ነው። እና አሁን ሩዙን እጨምራለሁ ማለት ነው። ከዛ ወደሁ ይሄ ዶሮም አሁን ነው የምጨምረው ማለት ነው። ለምን በደንብ አድርጎ እንደሚበስል ማለት ነው። Kunoo laakkasiira እና warri afaan koo hin beeknes akka baranitti jedhee nama tokko amaariffaa intinii godhaa jira. Kanaafi ruuzii illee itti naqeera. Indaaqqoos illee ammuma itti naqee maaliif akka seeraan bishaatee akka inni keessatti ciccituuf jechuudha. እና akkasiin jedha obboleewwan koo kunootii amma bishaatitti anuma faana turaa. Anuma faana turaa isiniin jedha. Wanti itti naqu hin jiru. Bakka ashaboo duwwaan itti naqa. Ashaboo itti naqaa jechuudha. Hamma inni bishaatutti anuma faana turaa isiniin jedha. Eessayyuu hin deemina. Marqaa kana ni nyaattu jechuudha. Misaa irratti isin waama. Kunooti obboleewwan koo haala kanaan danfaa jira. Danfaa jira isarra keessatti danfe kana immoo arafaa isa fakkaatu kana akkasittiin irraa kaafachuu dandeenya. Na hundumti keessan iyyuu ni beektu jedhee yaada. Kun hojiin kana baay'ee tokko qallaaliidha dhugaa. Baay'ee baay'ee tokko qallaaliidha jechuudha. Nyaata arabaa keessaa kuni baay'ee qallaalii. Qimaamii nama hin barbaachisu. Xabbasuu hin barbaachisu. Shunkurtii hin barbaachisu, baay'ee ariifiidha. Na akkasiniin jedha, haala kanaan bishaataa jira. Isiniin jechuu barbaadeeni. Akka kan qamadiillee miti jechuudha, kun dafee bullaa. Haaluma kanaan na duukaa bu'aa daawwadhaan isiniin jedha. Ammallee ganaadhaan bishaanni yeroo bishaan kana gadi fixatuudha jechuudha bishaan ammallee. እና ቀላል ነው አሰራራቱ፣ በጣም ቀላል ነው እላችኋለሁ እህቶቼ። በዚህ ሁኔታ እየፈላ ነው እና ጠብቁን። Kunooti haaluma kanaan bishaataati jira. Amma immoo ashaboo naqadhaa jechuudha. Ashaboo bakka maankaama tokko itti naqaa yookiin irra bahuu danda'a. Xiqqoo bishaan isaa gadi jedhu gadi haa fixatu jedheetan ture. Kanaaf bakka maankaama tokko itti naqadhaa jechuudha. Akka kootti baay'ee miti wanta ta'eefi isin immoo akka baay'ina isaatiitti itti naqachuu dandeessu. እና haaluma kanaan bishaataa jira ruuziin handaaqqoo waliin jechuudha. እና haaluma kanaan jira haata bishaan gadi fixatee isaan booddee akkaataa ittiin tanii godhani na faana bu'aan isiniin jedha. Ganaadha ammallee xiqqoo jira. Bishaan isaa yeroo xiqqoo gadi fixatu yeroo sana akka inni namaa bullaa'utti jechuudha. Yoo bishaan qabaate namaaf hin rukutamu. Namaaf hin bullaa'u jechuudha. Na haala kanaan bishaataa jira. Qimaamiin barbaachisu maaliin barbaachisu samanii duwwaa yeroo ittiin xumuru itti naqaa jechuudha. Haaluma kanaan na faana bu'aa. Kunoo haaluma kanaan bishaataa jira. Baqqaan muqaataa intinii ta'ee bishaan isaa fixatee jira. Jaluma jalaan akkasittiin qulqeessaa adeemaa jechuudha. Na duukaa bu'aa. Silkii qabate namaan ta'u ishee. Na haaluma kanaani qasuma qas jedhee bubbuudhaa deemaa jechuudha. Yeroo bishaan isaa fixatu haala kanaan hojjetamaa arsiyyaanii jechuudha. Kanatti ganaadha garuu ammayyuu ija ganaa bullaa kun humna baay'ee illee hin fudhatu dafee bullaa jechuudha kan intinii kun. Kun immoo jirfaan sila keessa buusedha jechuudha keessaa gurraacha jira kun muka fakkaata keessa foolii isaatiif gaariidha kanaafi. Xiqqoo bishaan gadi fixataa yeroo adeemu ammas itti deebi'a. Faana bu'aa. Kunooti haaluma kanaan akkasitti bisheessaan kan jira. Kaameeraa qabaa namaaf hin ta'u yoo distii qaban malee sochoosuudhaaf namaa hin ta'u jechuudha. Kanaaf kunooti haaluma kanaan akkasittiin bul'eessituu jechuudha. Baay'ee waan nama gaafatu hin qabu. Baay'ee simple kan ta'edha jechuudha kun. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee salphaadha dhugaa. Distii yoo qaban malee baay'ee namaaf hin mijatu. Galagaluu illee danda'a. Kanaaf of eeggannoo barbaachisaa jechuudha. Takkittiin isa namarratti xaf jedhee jennaani foonuma fudhatee ol ka'a. Kanaaf akkasittiin hojjetaa jira. Kunoo haaluma kanaan bishaateetu jira. Kunoo qaala xumuramee jira. Daawwadhaa isin jedha laala. Yoo yoo yoo. Amma jechuun akkasitti godhee gochuudhaaf. Akkuma nama marqaa toshuu. Marqaa isa biyya keenyaa jechuudha. Keessumatti ijoolleen baadiyyaadha. Dhuftan ni beektu marqaa baadiyyaa isaa qoraaniin hojjetamu jechuudha kan itti mi'aawu. Kan istoobii irratti hojjetan otoo hin taane kan qoraaniin hojjetamutu baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Akkasuma akkuma isaatti harkisuutti irra jechuu barbaadeetanii. Innaa kunoo haala kanaan kunoo haata bishaatee kottaa nyaadhaan isiniin jedha. Dhugaa kan ruuzii kun immoo baay'ee humna namaa hin fudhatu. Kan intinii dafee hin bishaatu maleessa kan qamadii yookiin ስንዴ እና የተከበራችሁና የተወደደ እንደዚህ ይመስላል። ይኸው። Maammasaan isaas guddaadha. Maammasaa cimaa ta'uu qaba. Maaliif ittiin harkisuudhaaf jechuudha. Ijoollee harka tokkoon qabanii garuu namaaf hin ta'u. Akkanatti. Kan ammoo baqqaa keessaan fuudha, kanaan booddee homaa waan hin godhu wanta ta'eefu. Na haala kanaan bishaataa jira isiniin jedha, obboleewwan koo. Kunoo hamma dhumaatti na faana ta'a. Xiqqoo ishee harka nama dhukkubsa. Xiqqoo ishee harka nama dhukkubsa. Jechuun garuu akka kan sendee sana miti. Inni hin bullaa'u. Ijuma baasee nama ilaalan. Takkaallee hojjedhee hin beeku, garuu warroonni hojjetan akkana jedhu. Kunoo haaluma kanaan dhugaa raawwadhee jira. Harka tokkoon namaan mijatu kan kanaafi iddoodhaan lafa kaa'ee jechuudha. Yoo qaban malee isaa hin ta'u, distiin baay'ee nama rakkisa. Irraan sharaattatee lafa dha'uu danda'a. Namarrattis miidhaa fiduu danda'a jechuudha. Haaluma kanaan qaata xumuramee hamma dhumaatti na faana tura. Kunoo haaluma kanaan gara xumuraatti deemaa jira. Amma kana wal qixxeessee, bukkee isaa kana babbareechee walitti kana godhee jechuudha. Harka koo dukkaneessaa natti fakkaata kansa. Innaa akkanattiin akkuma marqaati jechuudha. Isaan booda kunoo zayitii kana itti naqadhaa jechuudha, samanii. Saamanii isa kanan itti naqaa jechuudha. Kunoo kanatti naqadheetan jira. No. Kunooti. Haaluma kanaan jechuudha. Wanta kun akkuma marqaa nuyi biyya keenyaa nyaannuudha natti fakkaata. Inni akkasittiin haala kanaan babbareechaa miidhessaa jechuudha. Akkanattiin haala bareedaa ta'een kun akkatti namatti tolu. Distii keessa wanta ta'eef bukkee isaa kana immoo kunooti. Naa haala kanaan hojjetamaa arsiyyaanii jechuudha. Warri beektan ni beektu, warri hin beekne immoo irraa hubachuu hin qabu. Irraa hubachuu qabdu isiniin jedha. Irraa hubachuu qabdu. Waa baruun miidhaa hin fidu. Irraa fayyadamu maleessa jechuudha. Kan isa tokko beeku inni tokko hin beeku. Na warri kun haala kanaan xumuramee jira. Na faana tura amma dhumaatti ammallee. Kunoo haaluma kanaan xumuramee jira isiniin jedha, obboleewwan koo. Namni ibsaan kun badaa miti. Innaa haala kanaan xumuramee jira. Ilaalaa isiniin jedha, kottaa misaa waliin nyaannaa, kottaa nyaadhaa isiniin jedha. Isin affeeree jira. ውድና የተከበራችሁ የመርጊቱ ደጀኔ ተከታታዮች የነበረን ቆይታ በጣም አመሰግናለሁ። Thank you እላችኋለሁ። Guddaa galatoomaa isiniin jedha. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u, turtii gaarii isiniif haa ta'u. Kunoo hojiin koo kana fakkaataa jechuudha. Baay'ee qallaalii fi salphaa kan ta'edha. Baay'ee tokko. Innaa akkasittiin marqaa ruuzii yookiin arisiyyaa kan jedhamu hojjetama isiniin jedha. Obboleewwan koo, kottaa nyaadhaa isiniin jedha. Amma dhiyaataa jira isiniin jedha kunooti. Guddaa galatooma, baay'ee baay'ee. Amma viidiyoo biraa walitti deemnutti nagaan naa tura.